Anaaf kuni dhugaa miti. Dhiirota qofaatu dhiisee deematu hin ta'ini. Shamarranis dhiisanii deemuu danda'u. Akkuma shamarran dhiisanii deeman immoo dhiironnis dhiisanii deemuu danda'u. Dhiirota qofaatu dhiisee deemaa yoo jenne dhugaan ta'u. Akkuma dhiirri dhiisee deemu shamarris dhiistee deemuu dandeessi. Akkuma shamarran dhiistee deemtu immoo dhiirris dhiisee deemuu danda'a. Inni kun garuu maaliif isa jedhamu wantoota maateeriyaalii qabaachuu fi dhabuu yookaan immoo haala dinagdee irratti hundaa'ee namni gaafa wal jaallatu akkuma jalqaba kaafne jaalala miidhaginaa, jaalala faayidaa wantoota akkasiitiin gaafa namni wal jaallatu durbis yoo ta'e kan isarra caalu gaafa argattu dhiiftee deemti. Dhiirris immoo kan isheerra caalu gaafa argatu dhiisee deema. Garuu jaalalli akkuma nuyi jalqaba kaafne jaalalli sababii tokko malee wal jaallachuudha sababii ta'eefi kennaa waaqayyooti. Waaqayyootu naaf kennee duwwaarraa ka'ee waaqayyo jireenya koo jijjiiruu danda'a jedhee namni jaallachuu qaba malee faayidaa irratti dhiisee deemuu hin danda'u. Kanaafi dhiira qofaatu dhiisee deema osoo hin ta'ini warri shamarranis dhiisanii deemu. Ani kana hin amanu ijoollee shamarreetti muraan immoo isin isaa kana dhiiratti murtanii yeroo baay'ee kan bu'aa barbaadu ijoollee shamarranii ta'anii dhiira miti kana balleessaan yeroo baay'ee yoo laallate ijoollee shamarranii biradha kan inni jiru. Egaa amma akka beektanu ala kanarra makiinaa garaagaraa jira, wanta garaagaraa jira. Bu'aa barbaachaaf wal dhiisanii deemuutu dhufa jechaadha. Bu'aa kana irra immoo kan irraa barbaadamu yeroo baay'ee dhiira biraa barbaadama. Bu'aa kan barbaadu immoo ijoollee shamarraniiti. Yeroo baay'ee amman argee dhagayetti. Akka kootti dhugaadhaan jedhu tootaalii isa gama sadhiiraatiin gaaffii nama naga'u inuma malee yaadu maaliifi dadhabinni karaa uumameen qaawwii uumamuu danda'a. Yoo isheen shamarran yookaan isheen durbaa isa dhiiraa sana irratti rakkina wayii argaa jirti ta'e waan ishee quuqu waan ishee hin taane isarraa argaa jirti yoo ta'e dhiistee deemuu dandeessi yookaan bireekaappii gochuu dandeessi. Innis akkasuma wanta ishee irratti argu wanta isaaf hin taane yoo qabaate wanta irratti waliif hin galle yoo qabaatanii dhiisuu danda'a. Garuu yerootti inni dhiiraa baay'ee barbaade isheen dhiiftee deemtu sin uumama. Akkasumas immoo faallaan hin uumama. Kanaaf baalaansiin isaa gara tokkotti akka sidattee murteessuu hin dandeessu. Adda ba'umsitu jaalala keessa jiramu uumamu wal hubachuu dhabuudha. Wal hubachuu dhabuu gaafa jennu namni hirrinas qaba, jabinas qaba. Jabinni akkuma jiru dadhabinni jira. Dadhabinni akkuma jiru immoo jabinni jira. Namni dhibba keessaa dhibba guutuun hin jiru. Kanaaf namni gaafa jaallatamu dadhabina akka inni qabu beekamaadha. Jabina akka inni qabu beekamaadha. Inni kan biraan jaalala keessatti waliikuu yookaan immoo gargar ba'uu kan fidu obsa dhabuudha. Inni tokko inni kan biraan hamiidha. Hamii walamachuu namni walitti nama hamachuu wantoota akkasiidha. Inni kan biraan shakkiidha. Jaalala keessatti kan gargar nama diigu shakkiin jiraachuudha. Jaalala keessa gonkumaayyuu shakkiin jiraachuu hin qabu. Shakkiin jiraate naani gaarummaa namaatu hammina fakkaatee namatti argama. Inni kan biraan isaadha. Inni kan biraan immoo wal hubachuu dadhabuudha. Wal hubachuu dadhabuu gaafa jedhu akkuma jalqaba irratti kaase dadhabinnis jira, jabinnis jira, beekumsis jira, wallaalummaanis jira, wal hubachuu dadhabuudha. Inni kan biraan waliif amanamuu dadhabu. Jaalala keessatti tokkoof tokko waliif amanamuu baay'ee barbaachisaadha. Waliif amanamuun hin jiru ta'ennaani rakkina uumuu danda'a jechuudha. Inni kan biraan immoo garaa dhiifamaa dhabuudha. Akkuma jaalalli jiru jibbi jira waan ta'eef garaan dhiifamaa jiru yoo ta'e namni dhiifama gochuun beeku yoo ta'e akka salphaatti namni gargar ba'uu danda'a. Kanaaf dhiifama gochuu danda'uudha. Inni kan biraan immoo jaalala faayidaa irraa fagaachuudha. Namni gaafa wal jaallatu jaalala dhugaa wal jaallachuu qaba malee jaalala faayidaa gochuu hin qabu. Jaalalli faayidaadhaan wal jaallatamu gaafa faayidaan sun dhibu namni wal jibbuu danda'a jechuudha. Walitti bu'iinsi hin jira. Isa kana keessatti wal hubannaas walitti bu'iinsi akkuma jiru wal hubannaas jechuudha. Maaliif namni kamiyyuu walitti hin bu'a. Namni walitti hin buunes immoo hin jiru addunyaa kanarraati iyyuu. Jaalalli immoo utuma walitti bu'aa wal hubachaa waliin deemuun hin jira jechuudha. Jaalala keessatti ammas kan barbaachisu jaalala biratti obsi baay'ee gahee guddaa qabaata jechaadha. Namni lama gaafa nama garaagaraatti bifa garaagaraatu walitti dhufa, amala garaagaraatu walitti dhufa. Namni tokko nama tokko wajjin gaafa jaalala eegalu nama lamatu walitti dhufa, nama adda lamatu walitti dhufa waan ta'eedhaaf
amala garaagaraa qabateeti kan inni walitti dhufu. Gaafa jaalala sana keessa galu immoo akka yaadutti obsii isaa barbaachisaa wal danda'u. Sun akka hin uumamnetti amala walii danda'uun wanta namni sun jaallatu jaallachuu fi amala isaa danda'uun ga'ee isaa fi ga'ee isheetti jedhee yaadane jaalala keessatti wal danda'uun isa hangafaati waliif obsuudha wal amanuudha bakka kana sadan namni jaalala isaa keessatti rileeshinii isaa keessatti kana sadan qabataanaani namni tokko bakka jaalala saksasii ta'ee itti fufuu danda'a jedhee yaada. Akka kootti inni hangafaa fi guddaadha jedhu nama kan walii yookaan taayipii walii ta'uu adda baafachuudha. Isarratti dabalatee immoo iftoomina qabaachuu qabu. Iccitii walii isaanii wal lolsan qabaachuu hin qabanii. Sanarratti immoo yeroo gidduu isaaniitti walitti bu'insi yookaan nama waan ta'eef walitti bu'uun isaanii nafu caalaatti immoo naannoo jaalalleewwanii irratti hin baay'ata walitti bu'insi. Nama baay'ee jaallatudha wanti ta'eef dogoggora xinnoo irra barbaada. Kanaaf isaan kana yeroo rakkoon akkasii isaan gidduutti uumamu rakkoo sanarratti mari'atanii furmaatatti fiduudha. Mareerra akka inni hin dabarre gochuudha rakkoon isaanii gara qaama sadaffaa namaan walitti araarfamuu yookaan immoo waliin oodanii gaaffii uumsanii turuu kanarraa of qusatanii battalli rakkoon sun gidduu isaaniitti walitti bu'insi uumameenii mari'atanii haasaadhaan dubbii sana furanii jaalala isaaniitti fufsiifachuu qabuun jedhama. Isa jalqabaa jaalala isaanii keessatti gaafa wal jaallatanii jaalala sababii hin qabne jaalala dhugaa wal jaallachuu qabu. Jaalala miidhagina irratti hundoofne, jaalala haala irratti hundoofne isa jalqabaa wal jaallatan taanaani qabeenyis jiraate qabeenyis dhibee miidhaginnis jiraate miidhaginnis dhibee walliisanii deemanii inni kan biraan immoo jaalala isaanii fiixaan baasuudhaaf wal shakkuu dhiisuudha. Nama kan biraa of gidduu gashuu dhiisuudha. Sila maaliin jedhe waa'ee amii gaafan kaase jaalala keessatti namni nama gidduu yoo galee amiin jiraachuu mala namni walliisee deemuu danda'a. Kanaaf nama kan biraa of gidduu gashuu dhiisuudha. Jaalala dhugaa immoo wal jaallachuudha. Waliif amanamuudha. Wal shakkuu dhiisuudha. Isa kana fa'i. Jaalalleen akka isaan adda hin baaneef yaani gorsan ilaadhu tokko akka dubbii waaqayyootti hubannoodhaan gatta'anii wal dhaga'u wal gorsuu wal hubachuu sagalee waaqayyoo keessatti wal hubachaa deemuun gaariidha. Namni walitti hin buune hin jiru namni walitti hin bu'aa. Erga walitti bu'e immoo namni walitti bu'eema ittiin buufu jechuudha. Maaliif namni hin araarama. Sana keessatti immoo gorsaaf dubbii waaqayyoodhaan kadhannaadhaan wal danda'uudhaan addunyaa keenya kana keessatti yeroo har'aa kana jaalalleen mana murtiitti yoo fudhanne nama baay'inni isaa walii kuutu baay'ata. Kun maaliif wal dhaga'uu dhabuudhaan namni wal hubachuu dhabuudhaan jaalala kanas utuu itti yaadiin keessa galuudhaan nama qaamaan arganiimaa fi jaallachuudhaan ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu immoo itti yaadanii jaallachuunis gaariidha. Isa itti yaadanii jaallatan kana immoo wajjin jiraachuun akka dubbii waaqayyoo fi gorsa sagalee waaqayyoodhaan wal hubachaa waliin deemuun gaarii ta'a jedhee yaada. Inni nama hunda jaallata, nama hunda walii galuu barbaada, ijoollee jaallata, nama guddaa kabaja, nama kabaja qabudha. Fi inni isa dhugaa haasa'a. As biyya Itoophiyaa keessa namoonni baay'ee waan keessa jiru hin dhoksu. Inni garuu hin dubbatan haasa'a. Abbaa manaa koo inni baay'ee nama gaarii, inni baay'ee na gargaara. Fakkii keenya hojii manaa inni baay'ee gargaara. Inni mucaa taphachiisa, inni mucaa daayiperii giddara, inni marqaa na taasisa, mooqaa na taasisa. Inni doroowwaat na hojjette. Mana qulqulleessa, mana qulqulleessa waan hunda na gargaara. Nama akka kana biyya kana hin jiru. Yoo nama wajjin wal barte dur akka gaariitti wal baruu wayya. Akka maatii isaa wajjin wal baruu, hiriyoota isaa wajjin wal baruu akkas wayya. Waa'ee isaa sirriitti baruu qabda. As Finfinnee keessa ani yeroo baay'ee nan arge yookiin waliigaas.
nama dhiira karaa irraa taa'anii buna dhuganii dubartiin tokko hin darbite isaan isheen baay'ee bareeddi ani siin fuudha kottu siin fuudha iyyee akkasitti waamu garuu dur wal baruu wayyaa Maaliif taane isaan akka isheen amala qabdu yookiin hin qabne isaan waa'ee kana hin yaadani. Isheen bareeddi kana dursa wal baruu qabu jettaan. Amala ishee baruu qabu. Maamushi yookiin Arabiyaasi ani baay'ee gaarii malee sin jaalladha. Ati jireenya koo keessa jaalala guddaa yoomiyyuu sin jaalladha. Rakkoo qabu. Isheen na beeksisaa malee jaalallee tokkuma qabaa isheen na beeksisaa malee rakkoo qabu. Jireenya koo baay'een si jaalladha jaalallee koo. Galatoomaa namoonni akka koo gara isaatti seenaa jirtan jabaadha. Hin qabsoofna hin arganna hin fuuna. Warri keessa jirtan immoo waan qabataniirtan itti jabaadhaa fataadha. Rabbi ammadumaatti isiniif cimsu milkaa isiniin jedha. Qophii kana immoo akkaawuntii yuutuubii kanaa sabiskiraayibii godhaa sheerii godhaa jajjabeessaa. Sabiskiraayib gochuu waan nama miidhu hin qabu garuu warra kana hin fayyada wanta ta'eef akkaawuntii kana sabiskiraayibii sheerii gochuun laayikii gochuun bira dhaabadhaa koomentii gochuutiin yeroo itti nuttis qophii kana jechaalu ciccimaa bareedaa qabatanii hin dhufu wanta ta'eef abdii guddaa irraa qabna jajjabeessan isiniin jedha galatoomaa. Akkuma michuun koo jettee michuu tuubii subscribe share gochuudhaan jabeeffadha. Isinillee galatoomaa kun michuu tuubiidha. Namoonni dhaggeeffachaa jirtanii laayikii sheerii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa. Waa'een jaalalaa baay'ee murteessaadha baay'ees barbaachisaadha. Kanaaf isinillee galatoomaa isin jechuu barbaada. Kana marra jiru michuu tuubii jedhama. Michuu tuubii kana subscribe share like gochuudhaan ijoollee kana faana dhaabbadha. Egaa kunis michuu tuubiidha. Tuubii kana immoo ijoollee kana jajjabeessuudhaan like share gochuudhaan comments isaaniif gochuudhaan yaada isaan jajjabeessuun biraa dhaabannu isiniin jedha. Waan hordoftaniif galatooma. Thank you. Michuu michuu keessan. Tolegaa daawwattoota keenyaa walitti deebinee jirra. Qophii nuti arrasiniif dhiyeessinerraa barumsa guddaa akka argattan akkasumas illee akka itti bohaartan abdii guddaa qabna. Eeyyega kanarraaf qabanne kanuma fakkaataa yeroo kan biraa qophii bareedaa qophii isin jaallattan qabanne isiniif dhiyaannaa arraaf kan qabanne garuu kana fakkaataa egaa daawwattoota keenya yuutuubii keenya subscribe gochuun like share gochuun namoota biraan ga'aa nu jajjabeessaa yaada keessanis nuuf kennaa yaada keessan immoo nu jabeessaa nu qaraa wal bira dhaabbannu wal deeggarruu jenna. Namoonni jaalallee keessan surprise gochuu barbaadan bilbila asirratti argitan kanaan nu quunnamaa. Nutis bakka keessan isiniif buunee jaalallee keessan bifa bareedaaf haala miidhagaa ta'een surprise isiniif goona. Yeroo kan biraa qophii kan biraan hanga walitti deebinutti nagaatti.